Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii. Kun qophii ijoolleedhaati. Qophii tana keessatti gorsa mimmi'aawaa. Waa hedduu if keessaa qabu darraa fudhadhaa. Feesbuuka irratti share. YouTube irratti subscribe godhuudhaan nu hordofaa. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenya. Kun qophii ijoollee kan miidiyaa barnoota amantii Islaamaatii fi seenaa Oromootirraa isiniif dabru. Sagantaan teenya ta'arraan tanaa tana keessatti walaloo waa lama irratti xiyyeeffattu. Lamaanis waa'ee tokkichummaa Rabbiitii fi waa'ee seenaa Oromooti. Gabaabinaan kan isinii dhiyeessu obboleessa keenya Mujaahidii fi obboleettii teenya Bariiraa. Isaan wajjin turtii gaarii. Alhamdulillahi faaruqa Rabbiiti. Kanuu taasisee uummata Islaamaati. Kanuu taasisee uummata Islaamaati. Tokkichummaa goytaa jabeessamee namuu. Toohinni waan duraa baratamuu qabu. Toohinni waan duraa baratamuu qabu. Shirkirraa fagaadhaa wanni walii dhaannu. Karaa toohidaatti namuu wal haa yaamnu. Karaa toohidaatti namuu wal haa yaamnu. Karaan duugaa kana malee hin jiru. Irra jajjabaadhaa laafuun nurra hin jiru. Irra jajjabaadhaa laafuun nurra hin jiru. Jabaannee barannaa nu aqiidaa teenya. Aqiidaa toohidaa yoomirraa gatteenya. Aqiidaa toohidaa yoomirraa gatteenya. Ambiyoonni cuftii kanatti yaamanii. Ambiyoonni cufaa kanatti yaamanii. Cufa uummataatu yaa qawmi jechuuni. Cufa uummataatu yaa qawmi jechuuni. Walumaa galattuu nu diina barannu. Barnoonni ifaadha jecha haa hubannu. Barnoonni ifaadha jecha haa hubannu. Diin keenya wajjin seenaa keenyas beeyna. Seenaa Oromootaa seenaa saba keenyaa. Seenaa Oromootaa seenaa saba keenyaa. Seenaa saba keenyaa seenaa biyya teenyaa. Jabaannee barannaa yoomirraa gatteenya. Jabaannee barannaa yoomirraa gatteenya. Jabaannee barannaa yoomirraa gatteenya. Diinni yoomillee humna harkuu biyya teenya. Diinni yoomillee humna harkuu biyya teenya. Oromiyaan bal'oo kutaa 11. Biyya fi wallaaluu gamni namaa hogguu. Biyya fi wallaaluu gamni namaa hogguu. Shaggaree Hararee Arsii Baalee Jimmaa. Walloo fi Wallaggaa nyaaba keessan jibbaa. Walloo fi Wallaggaa nyaaba keessan jibbaa. Sidaamoo fi Gaamoo Iluu Abbaa Booraa. Gojjamiis teenyuma gojjoo maammaa jechuu. Gojjamiis teenyuma gojjoo maammaa jechuu. Lillaahi faaruun ka Rabbiiti. Kanu taasisee uummata Islaamaati. Kanu taasisee uummata Islaamaati. Tokkichummaa goytaa jabeessamee namuu. Toohinni waan dura baratamuu qabu. Toohinni waan dura baratamuu qabu. Shirkirraa fagaadhaa wanni walii dhaamnu. Karaa toohidaatti namuu wal haa yaamnu. Karaa toohidaatti namuu wal haa yaamnu. Karaan dhugaa kanaa kana malee hin jiru. Irra jajjabaadhaa laafuun nurra hin jiru. Irra jajjabaadhaa laafuun nurra hin jiru. Jabaannee barannaa nu aqiidaa teenya. Aqiidaa toohidaa yoomirraa gatteenya. Aqiidaa toohidaa yoomirraa gatteenya. Ambiyoonni cufaa kanatti yaamanii. Cufa ummataatu yaa qawmi jechuuni. Cufa ummataatu yaa qawmi jechuuni. Walumaa galattuu nu diin haa barannu. Barnoonni ifaadhaa jecha haa hubannu. Barnoonni ifaadhaa jecha haa hubannu. Diin keenya wajjiinis seenaa teenyas beeyna. Seenaa Oromootaa, seenaa saba keenyaa. Seenaa Oromootaa, seenaa saba keenyaa. Seenaa saba keenyaa, seenaa biyya teenya. Jabaannee barannaa yoomirraa gatteenya. Jabaannee barannaa yoomirraa gatteenya. Jabaannee barannaa yoomirraa gatteenya. Hayyoota Oromoo hakkabbaa keenyaarraa. Hayyoota Oromoo hakkabbaa keenyaarraa. Daangaa biyya teenyaa akka gaarii beeyna. Daangaa biyya teenyaa akka gaarii beeyna. Diinni yoomillee huu hin arku biyya teenya. Diinni yoomillee huu hin arku biyya teenya. Oromiyaan bal'oo kutaa 11. Biyya fi wallaaluu gamni namaa hogguu. Biyya fi wallaaluu gamni namaa hogguu. Shaggarii Hararii Arsii Baalee Jimma. Walloo fi Wallaggaa nyaaba keessan jibba. Walloo fi Wallaggaa nyaaba keessan jibba. Sidaamoo fi Gaamoo Iluu Abbaa Booraa. Gojjamiis teenyuma Gojjuu maammaa jechuu. Sagantaa keenya tanarraa akka waa barattan abdiidha qabna. Keessaafuu ijoolleen yookiin daa'imman sagantaa tana fakkaattu tabiraatiin hamma walitti ajjaanutti nagayetti isinin jechaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessa.